jirtu hordoftootaa fi daawwattoota tokko ayyuutu marti keessanuu bakka jirtanitti nagaan goosnaa qaqqabu jecha egaa kaayyuun barakinaa dhugdee duutee jettanii jirtu Saayidis Bahar Dar deemeera osuma kadhadhu Saayid lakki karaan sun hin ta'u osuma jedhuun didee maaliif nan deema ijoollee koo jaartii koo barbaacha nan deema jedha. Ani moo deemte barakinaa kanan dhugaa lubbuudhaan nan argattuun jedheen maaliin godhare nan dhugaa ture Ramadaan sheexanootu hidhamee sheexanni hidhamtee jirti ka wanti na dhibu ugi ayyu hin sodaatin wanti naan jedhu hin jiru maal qaba isheen takkittiin osoo hiikamtee ayyu dhugi osoo naan jettee dhugee osoo dhugee mana yaalaa deeme dhukkubsadhee ciise daqiiqaa 2-3 turu fiigee dhufa ture. Ani immoo Ramadaana kanaan sheexaanonni hin jiranii hidhamanii jiru waan naan jedhaniif wanti duraan dhugi ayyu hin sodaatin si cinaa jira naan jedhu amma garuu hin jiran isaayyuu maatiin keessi jalaa gadda kan naan jedhutu jira keessa koo keessatti. Ani bar wanti na dhibu keessa ammoo ani jaartiin isaa Sumayyaatti ittiin dubbatinaa naan jettanii jirtu uummata qaalii. Ani ittiin dubbadhu kinoon dhiiseera garuu amma hojiin ishii sirriidha namittiin sun. Hojii sirrii hojjechaa jirti sila. Dee jaarsi bar kan ishii qofaa miti jaarsis kiyya bar. Way ndoom ishii hojii fixatanii jiru bara ammaa booda. Hanga ammayyuu ani ishiin kabaje ammaa booda ndoom kan ishiillee miti bakka. Ijoollee lama qabdii sarraa jaartii duraanii isaati ammaa booda kiyya qofa ndoom. Akka hin tuqneyyuu ammaa booda maqaa isaayyuu akka waamtuun barbaadu ammaa booda. Waan kana jedheef waan baay'ee jechuu dandeechu. Kanaan durallee dubbadheen jira. Ani Sumayyaatti dubbachuun barbaadu garuu akka ishiin dubbadhu akka waan badaa dubbadhu ofumaa ishiitiif namatti baqa akkas dubbadhu na gootiin baay'ee na dhiibaa jirti akkan dubbadhuuf jechuudha. Maalidha silaa Bahar Daaritti hoteelatti agarsiistee jirta Bahar Daarin jira iddoo akkanaan jira jettee hoteelatti agarsiistee jirta. Saayid si barbaacha hoo Bahar Daar dhufu maaluma gocha gara baadiyyaa deemte ati. Fayyaa qabda namittiin naan sammuun keen dalagaa namicha ajjeesisuu eddaa namatti miti kaniyyuu lafaa ka'ee miti kaniyyuu hoo argitanii jiraatan miidiyaa irratti samuuna kana maali baasii aanoodha deeman jirtu miidiyaa irratti samuuna wanta naannaa jiru argaa jirtu qarshii fudhachuuf jecha nabsee namaa kan baasanidha. Jaarsi kee kun immoo si barbaacha achi dhufee osoo du'e osoo waa takka ta'e maal goota innumtu si mararu xiqqollee sheemii sin qabu garaagarummaan hoolaa kanaaf Saayidoo maal ani kolfuma na qaba waa'ee isaa honaasa'u baraan hoolaan gaafa margattaa agarsiistu jechaa dhufti Saayidoon immoo Sumayyaan hoo afaan si mooksitu akkanatti bira deemaarta hoolaa kiyya innaa Saayid hadharraa jalqabee wanti sitti mulaan akka hoolaatti sitti taphachaa jirti namittiin tun tokko isa lammaffaan immoo ati achi deemtee waa takka taanaan abadan ani Sumayyaarraa hin taa'u kanarraaf immoo ofeeki bakka deemtutti ofeeki anaallee yaadi asitti ayyuun maal ta'aa jirti kan jiru kanallee yaadi kanas hin jedha kanas ni taasisuuf dhufee hundi keessanuu Saayid biratti viidiyoo kana akka ga'u Saayid caalamoo ani hiiktaniillee ta'ee waa tokko gootanii Sumayyaan biraan naa ga'a siin dhiisu Sumayyaa siin dhiisu.